Akkam jirtu nagaa keessanii jiruuf jireenyi badhaadhaa jennaa. Nuti nagaa keenya dhagalata Waaqayyoo haa ta'u. Ani Dibooraadha. Tole yeroo darbee barnoota waa'ee sagaleewwanii akkasumallee jecha ijaaruu, jecha jabaa, laafaa akkasumallee jecha dheeraa fi gabaabaa yeroo garaagaraa lamatti walii wajjin barannee turre jechuudha. Keenya sirriitti yoo baranne afaan keenyaan qubeessuu, sirriitti barreessuu fi dubbisuu ni dandeenya jechuudha. Kanaafiyyuu har'a immoo waa'ee sagalee irra butaa akkasumallee hudhaa walii wajjin baranna jechuudha. Viidiyoo kana sheer godhaa, namoota biraan ga'a. Na wajjiniin turtii gaariin isiniin jedha. Gara barnoota keenya har'aatti. Egaa akkuma sila isiniin jedhee sagalee irra butaa kan nuti har'a walii wajjin barannu tuufiin isaanii sagalee irra butaan maalidha? Sagalee irra butaan akkamitti uumama? Eessatti uumamuu danda'a? Jecha keessatti bakka kamitti uumamuu danda'a kan jedhudha kan nuti walii wajjin ilaallu jechuudha. Akkuma argaa jirtanii sagalee irra butaa jedha. Sagalee irra butaan dubbifamaan gosa garaagaraa lama walitti aanee yeroo dhufu kan uumamudha jedha. Sagalee irra butaan dubbifamaan gosa garaagaraa lama walitti aanee yeroo argamu yookaan immoo jecha tokko keessatti dubbifamaan gosa garaagaraa lama walitti aanee yeroo dhufu kan uumamu sun sagalee irra butaa jedhama jechuudha. Kunis dubbifamaan garaagaraa lama gidduu jechaatti yeroo galee argamu jechichi jecha irra butaa jedhama. Dubbifamaan gosa garaagaraa lamaan kuni gidduu jechaatti galee yeroo argamu jechi suni jecha irra butaa jedhama jechuudha. Inni kunis maalidhaa? Dubbifamaa gosa garaagaraa lama gidduutti kan inni uumamu jechuudha. Dubbachiiftuu of keessatti hin qabatu jechuudha. Sagalee irra butaan kan uumamu dubbifamaa qofaadhaan dubbachiiftuudhaan hin uumamu jechuudha. Kanaafiyyuu fakkeenya haa ilaallu. Fakkeenya kana keessatti jechoonni kun asirratti tarreeffamanii kan jiran kuni fakkeenyota jechoota irra butaa ta'aniiti jechuudha. Fakkeenyaaf arba jedha. Kunoo jalqaba irratti kan isin argaa jirtan kuni arba jedha. Arba kan jedhu kana keessatti sagalee maaliitu irra butame? Sagalee maaliitu irra butame? Sagalee raa kanatu irra butame jechuudha. Sagalee raatu irra butame jechuudha. Arba. Sagalee sana dubbifamaa irra butaadha ittiin jennu sana jabeessinee dubbisuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaaf irra butaa ta'a. Arba jenna gaafa dubbisnu jechuudha. Kan jedhu suni sagalee sana sirriitti jabeessinee hin dubbisnu. Irra darbinaa jechuudha. Kanaafidha kan inni irra butaa jedhamu. Arba, orma, farda, harma, harka, ganda, onkoloolessa, morma, hantuuta, birmadduu. Warroonni kuni sagalee irra butaa of keessaa qabu jechuudha. Jecha irra butaa jedhamu. Fakkeenyaaf arba kan jedhu kana keessatti raatu irra butamee jechuudha. Qubee raatu irra butamee jechuudha. Orma kan jedhu kana keessatti qubee raan irra butaa taate jechuudha. Farda kan jedhu kana keessatti qubee raan irra butamee jechuudha. Harma kan jedhu kana keessattis qubee raan irra butame. Argitanii? Harka kan jedhu kana keessatti illee qubee raan irra butamee jechuudha. Kanaaf irra butaa jedha. Yeroo dubbisnu nuu gala. Harka yeroo jennu raan irra butaa akka taate nuu galaa jechuudha. Ganda kan jedhu kana keessatti naan irra butaadha. Qubee irra butamedha jechuudha naan. Onkoloolessa jecha jedhu kana keessattis qubee naan irra butamee jechuudha. Kanaaf jechi kun jecha irra butaa of keessaa qabudha jechuudha. Onkoloolessa. Gaafa jennu n kan jedhu kuni irra bunnee jechuudha. Morma
jedhu kun irra butame jechuudha. Inni kun sagalee irra butaa jedhama. Hantuuta han. Qubee sana sirriitti utuu hin dubbisin irra utaallee jechuudha. Isinii galee kanaafidha kan inni irra butaa jedhamu. Bakka kanatti immoo fakkeenyawwan lama isiniif kaa'e. Warroonni kun maalidhaa? Qubee dachaa of keessaa qabu. Qubee dachaa of keessaa qabu. Qubee dachaa gidduutti illee irra butaan uumamuu ni danda'a. Garuu seera afaan Oromoo keessatti dubbifamaan gosa garaagaraa sadii walitti aanee galuu hin danda'u. Seera afaan Oromoo keessatti dubbifamaan gosa garaagaraa sadii walitti aanee galuu hin danda'u. Dubbifamaan sadii walitti aanee jechuudha. Garuu amma fakkeenyaaf kuni oolchaa jedha. Oolchaa la. Qubeellaan kun irra butamee jechuudha. Ol jedhu kun irra butamee jechuudha. Oolchaa haa ta'uti malee qubeen caa fi haan kun qubee dubbifamaa tokkottidha kan isaan fudhatamanii jechuudha. Qubeewwan dachaan yeroo hundumaa qubeewwan dachaanii akka qubee dubbifamaa tokkottidha kan isaan lakkaa'amani malee qubee dubbifamaa lama jennee isaan lakkaa'uu hin dandeenyu. Sagalee lamadha isaan jechuun hin dandeenyu jechuudha. Kuni caa fi haan kun walitti yeroo hidhaman qubee dachaa caa jedhamu nuuf kennu jechuudha. Qubee dachaa chaa jedhamu kan ammoo qubee lama jennee dubbifamaa lama jennee maqaa waamuu hin dandeenyu jechuudha. Isaan kun dubbifamaadhuma tokkodha jechuudha. Kanaaf oolchaa jechuu ni dandeenya jechuudha. Bulchaa jedhu kuni irra butame jechuudha. Kanaaf jechi kun jecha irra butaadha jechuudha. Yeroo darbee walii wajjiniin barannee turre. Yeroo darbee waa'ee sagalee jabaa barannee turre. Fakkeenya ganda jedhamu kana yoo ilaalle dubbifamaan gosa tokko lama. Dubbifamaan gosa tokko lama jechuun amma fakkeenyaaf daan kun lama yoo ta'e dubbifamaan gosa tokko lama walitti aanee dhufee jechuudha. Kun jecha irra butaa ta'uu hin danda'u. Garuu jecha maalii ta'uu danda'a? Jecha jabaa, sagalee jabaa jechuu dandeenya. Sababni isaa maaliifi? Daan lama ta'ee waan galeefi jechuudha. Daan lama ta'ee waan galeefi kuni jecha jabaa yookaan sagalee jabaadha kan inni ta'u. Dubbifamaan wal fakkaataa lama waan galeef. Amma garuu kan nuti barachaa jirru waa'ee sagalee irra butaati. Kanaafiyyuu dubbifamaan gosa garaagaraa lama. Amma immoo daan tokko, naan tokko. Naa tokkoo fi daan tokko dubbifamtoota gosa garaagaraati. Dubbifamaan kun gosa garaagaraa ta'ee gidduu jechaatti yoo galee jechichi jecha irra butaa ta'a. Irra butaa jedhama. Dubbifamaan gosa tokkoo lama walitti aanee yoo gale immoo jechichi jecha jabaa ta'a jennee baranneerraa jechuudha kana dura. Kanaaf warreen akka kanattiin jecha keessatti uumaman, jecha keessatti argaman sagalee irra butaa jedhamu. Sagalee irra butaa jedhamu jechuudha. Tole. Irra butaan kan uumamuu gidduu jechaa qofaatti. Irra butaan uumamuu kan danda'u gidduu jechaa qofaatti. Jalqabaa fi xumura jechaa irratti uumamuu hin danda'u jechuudha. Akkuma sagalee jabaa. Sagalee jabaan jalqabaa fi dhuma jechaa irratti uumamuu hin danda'u. Inni kunis sagalee irra butaanis jalqabaa fi dhuma jechaa irratti uumamuu hin danda'u. Sababni isaa maaliifi? Dubbifamaan lama jalqabaa fi dhuma jechaa irratti galuu hin danda'u jechuudha. Dubbifamaan gosa tokko lamas haa ta'u. Dubbifamaan gosa garaagaraa lamaa fi lamaa ol jalqabaa fi xumura jechaa irratti galuu hin danda'u jechuudha. Fakkeenya kana ilaalaa. Raa. Ammaasitti dubbifamaan gosa garaagaraa lama jalqaba jecha kanarratti argame jechuudha. Jechi kun jecha ta'uu hin danda'u. Hiika kennuu hin danda'u. Maaliif dubbifamaan lamatu fuuldura jecha kanaatti galee jira waan ta'eef dubbisuu hin dandeenyu jechuudha. Akkuma kanallee dhuma jechaa irratti illee garuu hin danda'u. Fakkeenyaaf morma jennee barreessu yoo barbaanne ra jennee yoo barreessine jechi kun jecha hin ta'u. Hiika nuuf hin kennu jechuudha. Maaliif morma jennee barreessuudhaaf
o, ma, raa, ma, a ta'uudha kan inni qabu. Gidduu jechaattidha kan inni galuu qabu jechuudha. Isinii galee gidduu jechaattidha kan inni galuu qabu malee warroonni jalqabaa fi dhuma jechaa irratti dhufan warroota akkasitti barreeffamaniin irra butaa jechuu hin dandeenye. Irra butaa ta'uu hin danda'anii jechuudha. Sagalee irra butaan kana fakkaata. Kan itti aanu immoo gaggabaaminaanidha kan nuti walii wajjiniin ilaalaa jirru. Kan itti aanu immoo hudhaadha. Hudhaan maal